Kufee kufu badee nafu kan dhugaaf dhaabbatu haqa isaaf falmatu. Galatooma, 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 galatooma. Aboo dullumtillee hangaa miilan fuute. Obsa! Aboo obsa! Yoo abbii maal jette? Aboo obsa! Obsa! Aboo ijoolleen dullumti miilana fuunaan akkana na tuffatte. Aboo obsa! Abjannan! Dhufnee abbii maal jette? Ijoollee maaliif bitaa dullumti miilana fuunaan na tuffattanii qoy. Figaa ijoollee. Mee deemtaan fiigee naaf fidi mucaa. Ayyee abbii siif hin fida. Kun duraan kana duraan hin firraa dhiise dullumti miila natti fuunaan na tuffate kun. Abbiyyee ati nama tuffatanii? Hojii maalirra jirtan maal? Nama tuffatanii? Hojii maalirra jirtan maal tana maal? Qaraatii akkam goote? Qaraatii moo? Eh. Amma kaa qaraatiillee firraa achi dhoyineeti Ah. cufamtee miti laa. Yaa darba. Badhiifamni tokkollee na jira gaayaa qoyi. Kiniin siif hin abbii. Namni dilloomee akkanuma gaa nama leeyitamaa gaa. Bakka hundaa dhudhukkuba. Eh. Mee obsaa ka'i kiniin tokko naa fidi mee. Ayyee abbii siif hin fida. Bishaan si kennu? Araashii laaltee obsa. Eh. Ammaan biraa darba. Baala jala Oodha keessa. abbii. Eh jala kaa'e. Oodha kiniin. Durreen tan akkam jira jabichi. Wayyaadhaa sila. Wayyaa'ee jire. Aya. Sama abbaan kiyya kunni ajjuuzaayi. Way maaluma dubbiin irraa jirtu reediyoodhaa kun. Liqimsitee? Amma wayyoo inni. Liqimsa gaayii barree bara. Akkuma diddiifa baati gaa namni dilloome kun beektaa dhibdee takkallee gite takkallee hin dhabuu beektaa. Eh. Qulusiin qaama keessaa nun dhabamtu nuti. Niin dilloome gaa ijoollee isin dardara kana dhaleetiin as ga'e gaayii. Eh. Dardara meeqa amma isin dardara 18 moo kanaan qabaa bar. Nu isa duba biyyee ilmaan keenya sana eessa kute? Ay ta'an dafoo Afrikaan jirtu. Hai. Kaan Ameerika jira. Leencoon Ameerika jira hin beektu ati. Ee yine. Maal ittiin beeka saboo mataan isaa nama dhukkuba. Kanneen liqimsitee Yaa mire. ijoollee oggumaan si yaame. Na jalaa waadhaa ni dilloome jettanii na tuffatinaadha. Aa Booda ilmaan keessanis akkuma isin na tuffattan kanatti isin tuffata. Lakki si jala awwaachuun dinnu gaa silaa abbaa keenyaa mi silaafis. Ati akkuma gurraacha kanatti bar. Dhegana dhoggaan an si yaame neeraan awwaattu takka dhoggaan si yaame. Hoi abba anumaatu awwaatee mi si jala. Hin awwaattu ati kun leenca kanaan dhalee mucaa dhugaadhaan. Hoggaan an osoon ani gartee hoggaan an yaamuudhaa kee. Oo abbii maal jettee naan jedha feeti. Anillee numaan Haala awwaadha. kee ijoo keenya ka Kanaadaa jiru hin beektu ati ka lafa Afrikaa deemee achirraan Kanaadaan illeen Kanaadaa baateef du'aa umatiyyaa baasee bar. Ati Eh. immoo qaceeliiti sirri du'aa inarraa fudhadhu mucaa. Ah. Mucaan nana si himeen Ayyee abdii. yookaanoo harka utu nama aalitti iyyadheetiin gosatti iyyadhee harka utu tubannaa hidhaa jeeni'an dullaadhaan alangeedhaan si garafee si sirreessa karaarra si deebisa akka rigattee dhageettiif ya fudhattu. Nin fudhadha ayyee abbii. Amma mee ka'iitii leencoo keenyatti bilbilaa mee silkii tan fidi mee ka'i silkii guddoo tan fidhaa deemaa obsa. Obsa! Abbii finnee jira. Samee akkami bilbilan baran gara kanaa gara sanii irraan beekuun siin jee. Mee mucaa leencoo sana irra naa duuba mee. Leencoo barraa biyyee irra laaleetiin irra hin jiru. Irra hin jiru. Eh. Haa ijoon tana naan dawwallee. Illee irdaata irra hin jiru leencoon keenya. Mee qoy wayin si gaafadha ilma kiyya. Siimi ka duraanuu na dhaga'uu dhageettii tiyya qabu siimi. Ee abbiyyee. Irra hin jiruun irra hin jiruu maariyyoon irra hin jiruun tun maal? Maal tanuma adda naa ba'u jidee. Tana malee si dubbisuu hin danda'an abbiyyee. Irra hin jiru lakkoo isa duraan itti naanayxee sumaatu itti naanaqe lakkoo isa. Lakkoo Irra isin hin ni jira. jiruu kami jette. Lakkoofsi ni jira. Duba irra hin jiruu tanan maalitti hin beeka. Garuu inni irra Fidaa hin jiru. gaafirraa hin warra waa beekutti geessa yookaan atillee yoo Galgalatti si akka dawwala mucaa kanaa biyya. na jallachuu barbaade. Galgalatti si dawwala gisa inni rabbe. Galgala. Maali rabbaa mucaa? Leencoo kee gaafatta. Maali rabbaa? Oo abbaan kiyya dhugumaan ajjeesee gartee. Seellaan namni hin baranne kun ellaanuu gartee akkuma harkan lafaan qotan aboo irra hin jiru maarriyyo. Hay. Abbii barnootaa Hoggu takka yuutuba tiktook maarriyyo iimoo maarriyyo jettan. Maali tun dillitu kuduraan dillitu maali? Abbiyyee us akkatti naariin us bakka ammaan tana. Sa ilma kiyya bar maalittiin beeka aboo irran jiru oggu takka. Dhiisi bakka ammaan tana. Imoon tunoo maali? Imoon tun ilma kiyya ilmoon jantunoo maali? Imoon Ilmoodha moo imoodha? Imoodha irran jiru ammaan tana galgala sisee wallaa dhiisi bakka us. Ilmoodhuma jettaniin imoodhuma jettaniin. Dhiisi Aboo bakka ammaan kuduraan tana. ammaattee mi'eewusaa yaaboo ajaa'ibaan na qabate ani. Way. Abbiyyee bakka ammaan tana gabbaanee dhufna asuman nu eegi. Aya mee ilma kiyya deema. Yaa ilma kiyya gaa maallaqa waraqaa janiiti dhiyoon tana gartee Oromiyaa baankiidha janiiti. Akkaawuntii. Baankii maal janii maqaa isii? Maqaan isii akkaawuntiidha. Bakka wanti Buuka yookaan akkaawuntii. Burusha moo bakka wantiidha. Abbiyyee akkasii miti ati ammoo nama kofalchiiftaa akkam. Bar dhiyoon tana achi kaayadhaa janiiti maallaqa gaa leencoon kiyya naa ergu guututti bakka wantii moo burusha janiin maalittiin beekan? Buuka. Buuka. Ahaa abboo kiyya amma naa galee jira. Achirra kaadhaa jedhan nama jalaan fudhatanii. Hin fudhatan. Kee achuma ta'a guyyaa ifii fudhachuu feetetti deetee fudhatta. Akkamittiin fudhadha hoggaan dhaqe kana mee akkamittiin fudhachuu danda'a? Baay'ee sana ol deebinee sii barsiifnaati. Galgalallee toosuma barsiifna. Mee amma waan barcaa baasa haa abbaa. Barana hirriiba dhabee mucha halkan maallaqni gaa 300,000 olii kan inni achi kaa bakka wanti jedhanii achirra kaadhe. Hin tuqamu Hirriiba dhabe kaa yoo maallaqa san hattuun dhayitee haratte jeetiin hirriiba dhabe mucaa kiyya. Abbiin Hin tuqanii. tuqamu hin Hin tuqamu. tuqanii? Hin tuqamu. Ati sin amanuu kana ni jira. Laala biyyee qarshii achirraa san nu babaafnaan si jiraachifna. Mee amma waan barcaa fide kaa ol baana. Waan barcaa maal jima qamaata. Eekaa bar jimaa eegale hin dhageenye. Jimaa maalli eegalta mucaa? Duuba kaa haaluma yerootiin nu eegalchiisee nu Yeroo tanaan maaliif jimaa eegalta? Nu Mucaa. qo'anneeti. Abbii jumma jummaa qofa qamaa dhiisi. Ati ho'i qamaataa ifi. Ani hin qama'u. Hoo daaya karameellaa yookaan chukuleettaan maal jedhaniin gaa waan ijoollee nyaattu sun isa maali gaa? Buskuta. Buskuta maal gootaa nyaata mucaa hatee mana sii gooti. Kun jallaan akkam godhata mucaa. Qara. Abbiyyee dhiisi abbii dhiisi. Buskuta maal gootaa nyaata? Atilleen shilingi takkaa fi sumunii cinaa lamaan waan irraa bitadhu. Ayyee, Isaafillee shilingi takkaa fi gadaboo takkaa waan irraa biti. Ayyee Abbiyyee isaa akkana jechuun maal jechuudha? Tarraa haftu fidaa kootta. Ayyee. Aboo ijoollee tiyya kaa gizuma isaan na bira jiraniin gaa. Lollalaan malee aboo ijoollee tiyya. Aboo karaan isin irra deemtan ifa isinii haa ta'u. Amiin abbiyyee. Haraashiisan illee quba qabaadhaadha. Burreen san immoo gaafa san isin hin dirini. Quba qabaadhaadhi galgalaan gizeen gala. Haa amma jimaa maal itti goonaa mee? Abbaa keenya jimaadha jirraa nu fuudheemi. Walqixa itti qooddanna gaa. Ayyee qoddeen bakka nu. Oo buskunni abbaan joosan buskuta akkasiitii mitiitii kaymee waa maanaa buskutaa maaliif beektii miti manguddoon kaynuu bitime. Ayyee. Ayyee obboleessa kiyya nu bitaatiin jira. Innis laafis maaliif beeka maanaa buskuta. Hin beeku kanumaas. Wanti irra godhan san see adii irratti. San inni san seera. Yaa boo Mammaa jedhu. inni akkamatti meeqa itti ni jedhe. Haa abbaan deebisaa fidaa yan ta'u. Maali? Deebisaa deebisaadhaa. Deebisaan beeku jee waa xiqqootti kanina. Dhiisee amma nu gahu. Maali yoo na dhiisi yaa? Amma deemuu danda'u na dhiisi. Jaarsa kana cafeena. Jaarsi nama guddaa na dhiisi kaa akkuma abbaa. Jaarsi nama guddaa na dhiisi yaa akkuma abbaa keenya na dhiisi. Dhiisi kaa. Haa dhiisi. Jaarsi dhiisi maal keessa maal keessa. Ijoollee zabanaa nama dhooti. Inni ganama deebi'aasa. Inni zabanaa nama dhaan turu bare. Allahu Akbar. Madeenafu kan dhugaaf dhaabbatu haqa isaaf falmatu galatoo.